Awliyoota Rabbii arge, alladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun jedhu jaa jechuudha. Sharxiin tokkoffaadhaa salaatawwan Rabbii salaata godhachuu. Sharxiin saddeetaffaadhaa Qur'aana Rabbii dalaguudha jechuudha. Sharxii saddeettan kanaanii jaalalti tee Rabbii jaalachuun si argama. Qoodni lammaffaadhaa jaalalarraa mahabbatu Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Nabiyyi Rabbii jaalachuudha. Nabiyyi Rabbii jaalachuu waajiba. Jaalala jala deemu, jaalala Rabbii jala deemti, isiin wal qabatan. Isiinis Rabbuma jaalachuu jedhamti, Rabbiif jecha jaalachuu jedhamti. Akkuma Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam, salaasun man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Waa sadii namni isa keessatti argamte mi'aa iimaana arkataa jedhan. Sadeen, an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma. Rabbii rasuulli waan birootti irra si bira jaalatamu. Lammaffaan, an yuhibba al-mar'a laa yuhibbu illaa lillah. Nama tokko ka Rabbiin malee hin jaalanne ati jaalachuu. Sadaffaan, an yakraha an ya'uuda fil kufri ba'da idh anqazahu Allahu minhu. Kufrumma deebi'iinsa jibbu eega Rabbiin irraa si baasee, kamaa yakrahu an yuqzafa finnaar, akka ibidda darbamuu jibbutti. Akka yoo ibidda si darbina jaan jibbitu, waan duraan keessaa Rabbiin islaaminaan si baasee ufuuf jechuudha. Namichi waa sadeen tana harkatee mi'aa imaanaa ni harkata. Waydan قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي مال جان، لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه. Tokkoon keessan hin amanu hangaanan isa bira jaalatamaa ta'utti, haadha abbaa isaatirra, ilmaan isaatirra, nama cufarra. Tokkoon keessan hin amanu jaalala. Kanaaf nabiyyi keenya jaalachuun waajiba. Shartiin nabiyyi jaalachuudha ammaas tokkoffaa, waan nabiyyiin itti si ajaje dalaguu, qaalii gootee. Lammaffaan, waan nabiyyiin irraa si dhoorkee si xixe irraa fagaachuu, irraa dhoorkamuu. Sadaffaan, waan nabiyyiin odeeyse dhuga jettee dhugoomsuu. Afraffaan, nabiyyitti fakkaachuu keessaa gubbaa keetiin. Osoo gubbaadhaan nabiyyi Rabbii fakkaattee keessaan waan biraan taanee, keessaa gubbaa keetiin nabiyyi fakkaachuu. Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, rasuula kiyya keessatti hidhannoo gaarii isiniif jira, akka inni dalagu dalagu qabdanii, isa fakkaachuu qabdanii. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isa fakkaadhaa jeen Rabbiin Quraana isaa keessatti dubbate jechaadha. Kanaaf isa fakkaachuu qabna, gubbaa keenyaanis keessa keenyaanis. Shanaffaa, nabiyyi irratti rahmata buusu. Hogguu inni dubbatame, hogguudha inni nabiyyiin maqaa dhawame, sallallahu alaihi wasallam jettee isa irratti rahmata buusu Rabbiitu waajiba godhee. Qoonni sadaffaadha, mahabbatun fillah, Rabbi keessa wal jaalachuu, diin Rabbii keessa wal jaalachuu. Hogguu kana jennu, gabroota Rabbii kanatti wajjin salaannu kana laala. Kunis waan gabroota Rabbii nama godhaa irraayi. Nabiyyiin Rabbii maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Man habba lillahi wa abghada lillah. Namichi Rabbii jecha jaalate, ka Rabbii jecha jibbe, wa aaxaa lillahi, ka Rabbii jecha waa kanne, wa manaa lillahi, ka Rabbii jecha waa dhoorke, faqad istakmala al-iimaan. Dhugaa iimaana guuttate jedhan nabiyyi lala. Iimaanni namaa ka guutamuun waa afran kanaani. Rabbi jecha jaalachuu, Rabbi jecha jibbuu, Rabbi jecha kannuu, Rabbi jecha dhorkachuu. Yoo kun argamu baate, walaa fi baraa inni jedhamu kun, walaa fi baraa jedhan kana yoo argachuu baanne, akkamma dubbatame afran kana yoonii fi qabaachuu baanne, imaanni keenya guutamuu hin danda'u takkallee. Nabiin Rabbi maal jedhan sallallahu alaihi wasallam hadiisa tokko keessatti? Hadiisni Ahmadi, Bazzaari illee odeesse, Hasani. Man ahabba an yajida xaama al-iimaan, namichi dhandhama iimaanaa arkachuu fadhee, falyuhibba al-mara laa yuhibbu illa lillah. Nama tokko jaalachuu jedhan Rabbumaaf malee kan jaalanne ilaala. Amma nama wajjin salaannu kana Rabbumaaf jecha, osoo shanyii teenya ta'uudhaaf, osoo ollaa keenya ta'uudhaaf, osoo leecalloon nu hedduu jiraachuuf, osoo waan nu kan nu hin tahin, ibaaduma Rabbii tana jabeessuudhaaf jecha nama kana jaalachuudha jechuudha. Namichi nama tokko Rabbumaa jee jaalatee dhandhama iimaanaa, mi'aa iimaanaa tajaan sunni harkata jechuudha. Harkata. Iimaanni kun mi'a qaba, dhandhama qaba jecha iimaanni. Lala. Akkasuma ammaas nabiin keenya maal jedhan hadiisa baraa odeesse keessatti? Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, al-ansaara laa yuhibbu illaa mu'min. Ansaaraa tanan jaalatu jedhan nama Rabbi amane malee, walaa yubghidu illaa munaafiqun, nama munaafiqaa malee isaan hin jibbu. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. Namichi ansaaraa jaalata Rabbiin isa jaalata. Namichi ansaaraa jibbe Rabbiin isa jibba. Ajallala. Tanaaf nutii kun ammoo wal jaalachuudhaatu nurra jira jechuudha. Diin Rabbii kana keessatti ogguu sun jaalalti maal jedhamti? Mahabbatu fillaa. Rabbiif jecha diin Rabbii keessa wal jaalachuu jedhamti jechuudha. Qoonni afraffaadhaa Rabbii wajjiin jaalachuu. Rabbii wajjiin jaalachuu. Tuni jaalala shirkii janiin, jaalala shirkiidha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. Namarraa nama fakkaataa Rabbii godhatu jira, waan sun kan jaalatu akka Rabbi jaalatanitti, akka Rabbi jaalatutti waan sun kan jaalatu jira jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kun amma mahabbaa shirkii jedhanii lala. Rabbii wajjii waan takka jaalachuun mahabbatu shirkiyyaa, mahabbaa shirkii jedhanii jechuudha. Qoonni shanaffaadha almahabbatu xabi'iyyaa, mahabbaa xabi'aati. Jaalala Rabbiin irra nama uumee taate harkaan qabne jechuudha. Mahabbaa xabi'aa jedhanii. Akkama warra jaalachuu, ilmaan jaalachuu, waan takka ta ilmi namaa jaalala isii irratti uumame jaalachuu. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa, fitratallahi allatii fatara annaasa alayhaa lala, fitratallahi allatii fatara annaasa alayhaa qabadhaa. Fitraa Rabbii ta Rabbiin irra nama uume jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Amma tuni mahabbaa xabi'aa jedhee, tuni mahabbaa halaal taate, laakiin yoommoo xa'aa Rabbii irra namaa gargaarte isummaanuu xa'aadha taate. Yoommoo maasiyaa irra akka namaa gargaartu taate, matummaan situ maasiyaa taate. Fakkiif amma warruma jaalachuun kun yoo maasiyaa irra akkasii gargaarutti, karaa maasiyaa si hirkisee, diin irraa booda si aansee, diin irraa si shaakalee, maasiyaa taate gosu. Akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, yaa ayyuha alladhiina aamanuu inna min azwaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum fahadharuuhum. Yaa warra manatti amantan, duuba ilmaan keessaniif warra keessan irraa xilaataa isiniif ta'e eeggadhaa. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa gariin isaanii isiniif xilaataa eeggadhaa jedhu Rabbiin lala. Maaliif isaan jaalachuun kun xilaata sitti ta'a? Diin Rabbii kanarraa booda si aanseet sanafii si godhee waa takka keessaa si baasee si kasaara jechaadha. Akkanatti ibaadaan qalbiin godhan jaalalti kunoo tana taati. Ibaadaa qalbiin godhan imma jaalalti. Akkasuma ammaas ibaadaan qalbiin godhan Rabbi irra hirkachuu. Rabbi hirkachuu hogguu jennu, ati qalbii teetiin gaariin takka sii dhufuu fi hamtuun takka sirraa deebi'uu keessatti Rabbii keetirra hirkachuu. Kun ammas sababa dalaguu hin nafayyamu. Tawakkulaaf imma sababaan tokko. Namni tokko imma waan silaa eeggattu sii fiduu, waan ati sodaattu sirraa deebisuu keessatti Rabbi hirkachuu hogguu jennee, kaatee haakimaa yoo dhayte, dhukkuba kana ofirraa deebisuudhaaf sababaa qabachuu jaamti malee tawakkulan na fayyamu. Akkasuma deebii immoo Rizqii barbaaduudhaaf kaatee yoo shanyii facaafatte, takkaa'uu meeshaa gabaafattee gurguratte, kuni matummaan isaatu tawakkula jedhama malee tawakkulaan na fayyadu jechuudha. Maaliif asbaaba tokko lakkisuun shari'aa keessatti eeybii. Ammaas deebi'ii asbaaba bichaa irratti hirkachuun tawhiida nama duraa toyte. Lala. Asbaaba kana lakkisuunis shari'aa keessatti eeybii. Namni tokko asbaaba lakkisee akkanumatti Rabbiin naa razaqu yoo kaji'u ta'e eeybii. Deebiin maas asbaaba kana bichaarra yoo hirkatan tawhiidaan nama duraa tuqama. Tawhiidni nama duraa tuqamnaan namni kasaare jechuudha. Kanaaf Rabbiin وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين ومن يتوكل على الله فهو حسبه. لا لا، أما عين لهم مال لغني ديبي ماس. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. أما مال لغنى أنكم Islaaminaan nama tokkoo fayyaa ta'uun Rabbi irra hirkachuudha jechuudha. Dhala. Taruma imaanni gabrichaa jabaatee tawakkulli isaa jabaa ta'aadha. Yommuu imaanni namaa halaafu ta'ee tawakkulli isaa ni laafaadha. Yommuu tawakkulli halaafaa ta'u ta'ee imaanni isaa laafaadha jechuun nu kanna. Hirkannoo isaa yoo laaftuu taate laala. Imaanni namichi laafaadha jechuun nu kanna. Amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tawakkula kanaaf ibaadaas wali qindeesse, tawakkula imaana wali qindeesse, tawakkula taqwaa wali qindeesse, tawakkula islaaminaa wali qindeesse, tawakkulaa fi hidaayaas wali qindeesse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Quraana kana keessa gajjalloo gallaallee tawakkulli kuni darajaan isaa ibaadaa irraa akka darajaa qaamaati, mataarraa kan jiru laala. Amma qaamni kun amma yoo jiraate malee mataan kun jiraachuu hin danda'u beeka. Abaluu gujan mataa bichaanii miti. Qaama kanaatu mataa kanaa wajjin nama ta'uu danda'a. Akkuma mataan qaamarra malee hin dhaabbanne, imaanni dalagaan ati dalaydu mogolee tawakkulaarra malee hin dhaabbanne. Tawakkulan malee hin dhaabbatu tawakkularra malee. Dalagaan tee guutumatti, imaanni kee guutumaa guututtuu tawakkularra malee hin dhaabbatu. Kanaaf Rabbiin fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Akkasuma ammas ibaadaan qalbiin godhan inaabaa. Inaabaa jechuun tawbaa gaarii, tawbaa qulqullii tawbachuu jechuudha. Gama Rabbii deebi'uu jechuudha. Inaabaa fi tawbaan tokko ta'a. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lah. Rabbiin gama Rabbii deebi'aa, qaalii isaa jala butamaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma ammaas ibaadaan qalbii godhan isti'aanaa, gargaarsa barbaaduu. Rabbiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin keessatti dubbate. Akkasuma nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ilma Abbaasin gaafattoo izaa sa'alta fasa'alillah wa iza ista'anta fasta'in billah akkana jedheen. Amma nuti waan Rabbi malee nam tokko irratti hin dandeenye keessatti namarra gargaarsa barbaachuu hin qabnu Rabbii keenya irra malee. Isti'aanaan tuni beeku bakka lamatti adda baati. Akkasuma ibaadaan qalbii immaa sodaa Rabbii fi sodaachuu waliman khaafa maqaama Rabbii jannataan. Rabbiin Quraana isaa keessatti akkasuma sodaanis sodaa uumaatii fi sodaa ibaadaatti adda baati. Amma sodaan uumaadhaa sodaa xabi'aa jennee akka gabatoo Rabbiin hogguu nabiyyi Muusaa fa'aa erguu قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما وأرى إنني معكما أسمع وأرى ربنا كان جي النبي الله موسى فعلا سوداتنا وإني سنجونين لقيا وإني سندلقونين أركا ديما تلقى جي ربي أما سودان كسي سودا طبيعات سودان تان أمو سودا عبادة جنين Rabbiif malee hin taatu isin. Garaagarummaan isaan kun lameeni maali yoo nuun jedhan, sodaan xabi'aatii fi sodaan ibaadaa maaliin adda beeynaa yoo kan nuun jedhan taate, sodaan xabi'aadhaa sodaa jibbannaa wajji taate, sodaan ibaadaa sodaa jaalalaa wajji taate. Waan takka jaalachaa yoo sodaatte immoo sodaa ibaadaa jedheen. Jibbaa yoo sodaatte immoo sodaa xabi'aa jedheen jechuudha. Amma fakkiif namni tokko leenca aduwwii ka sodaatu jibbaa sodaata. Namichi immoo Rabbi irraa sodaatu tokko jaalachaa sodaata. Jibbaatii maqa sodaatu jaalachaa sodaata malee. Amma mushrikni qabrii waliyyii takkaa'uu saaliya tokko ka qubbii irra ijaaran kanarraa jaalalaa sodaata lalama jaalachaa sodaata. Isa sunis ka qabrii sun keessa jiru jaalachaati bakka sun sodaata wayii achirraa na tuqa jee lala. Amma takkanaatu maal jedhamte yoo jenne sodaa ibaadaa jedhamti jechuudha. Sodaan amma aduwwii fi xilaata irraa takkaa'uu leenca irraa sodaatan sodaa xabi'aa jedhamti jechuudha. Garaagarummaan isaan lameenii kana ta'a. Akkasuma ibaadaan qalbiin kun ammaas kajeellaa. Kajeellaan tun ibaadaa Rabbi malee nam tokkoof hin taane taati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falya'mal amalan saalihan walaa yushrik bi ibaadati rabbii ahadaa. Namichi qunnama rabbii kan kajeelu ta'e dalagaa gaarii haa dalagatu, rabbii hojii waa takkallee hin qabini, hin sharraksiisini hiji. Akkasuma obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, afraffaan ibaadaa jechaati. Ibaadaa qawliyyaa jedhan. Ibaadaan qawliyyaan tokkoffaa kakuudha. Kakuu amma kakuun tun wallaahi billaahi jennee kakachuun ibaadaa qawliyyaadha. Bakka lama adda baatisiin tokkoffaan Rabbiin kakachuu. Qul balaa wa rabbii latub'athunna. Rabbiin Quraana keessa nu barsiise. Maqaa Rabbiitiin kakatta, sifa Rabbiitiin kakatta. Wallaahi, billaahi, tallaahi jettee kakatta. Isiin tun ammaas deebiteeti Rabbumaan kakachuun kunuu bakka sadii adda baana. Tokkoffaa kakuu taphaa jedheen. Kakuun taphaa kan ati niyyaan hin niyatin arrabni si duraa jechuudha. Duba Rabbiin rahmata nuu godhe irraa kakuu taphaatii jee isin hin qabu jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laa yu'aakhidhukum Allahu billaghwi fi aymaanikum lala. Kakuu taphaatiin isin hin qabu jee Rabbiin. Ammoo akkasumas tahee Namni Rabbi amane, muslimni, gabroota Rabbiitiin taha ja'u. Kakuu heddummeessuu irraa iftiisu qaba. Rabbiin وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا jeeguu haasa'u, gabroota Rabbii sun keessa seenuudhaaf kakuu heddummeessuu qabdu. Waan jabaatee irra malee kakachuu qabdu jechaadha. Iftiisuu qabda. Lammaffaa, kakuu kaffaaraa janiin. Kakuu kaffaaraa janiin. Kakuun kaffaaraadhaa kakuu takka ta waan fuuldura irra kakattu, amma waan ganaa dhufu faadha kakatte. Kakuu sun guutuun si mijjooyne. Takka hoo waan isiirra caaluu arkite. Ta Rabbi biratti irra caaltu ogga sun kaffaaraa irraa baafteeti, kakuu ta'e sun kaffaaraa baaftee waan irraa kakatte sunitti deebita. Fakkiif, amma obboleessa tokko ganaan dubbisuu jette. Ani abaluu fi abaluu walitti hin araarsuu jette. Ani nama kanan dubbisuu jette. Amma ogguu laaltuu obboleessuun dubbisuutu Rabbi biratti irra caala. Nama addaan fagaachuu hin dandeenye ammaas irraa hin kakadha jechuun ammaas waan bakka hin jirre. Kakuu akkanaa tan amma kaffaaraa baaftetti itti deebita. Kaffaaraan isiidhaa akka Rabbiin tartiibaan lafa nuu kaayetti miskiin 10 nyaachifta. Yoo nyaata dhabde immoo miskiin 10 huccuutti bitta. Yoo kana dhabde immoo guyyaa 3 soommanta. Kafaara kanatti Rabbiin suuraa Maa'idaa keessatti Rabbiin lafa nuu kaayee jechaadha. Kakuun sadaffaadha, yamiinu khumuus, kakuu cubbuu tajan, yamiinu khumuus. Isiin kakuu kijibaa tawaan dabre irra kakatan. Lalamatun kakuu kijibaa tawaan dabre irra kakatani. Waan dabre irra kakatte amma kakuu kijibaa. Khumuus wanni jaamteef isiitu abbaa isiidhaa jahannam keessa cuupha. Lalammoonni tun akkasii bar jette, waan kote takka amma akkanuma lafaa kaatee kijibaan lala. Kakuun tee sun jahannam keessa si cuuphti jechuudha. Tuni kaffaaraan qabdu yoo tawbaa taate malee. Kakuun akkanaa tawbatan nasuuhaa bicha tawbatan malee kaffaaraan qabdu jechaadha. Tawbaan nasuuhaan sharti qabdi. Shartiin isiidhaa haqa abbaa galchuu, abbaa haqaa irraa dhiifama kadhachuu, waan sirraa argame irraa sheena'uu, ittiin deebi'u jettee murachuudha. Maal jenna biyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaami? من حلف على يمين صبر يقتتب بها مال امرئ مسلم وهو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Namichi kakuu cubbuu takkarra kakate horii namaa murrachuudhaaf jecha ka keessa kijibaa ta'e lala. Rabbi guyyaa boroo ni qunnama jedhan, haala Rabbiin aaratti qabuun lala. Haala Rabbiin aaratti qabuuni Rabbi isaa qunnamaa jedhan. Ammas deebi'anii nabiyyiin Rabbi maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? من حلف على يمين آثمة عند منبري هذا فليتبوأ مقعده من النار ولو على سواك أخضر. Namichi kakuu kijibaa takkarra kakate minbara kiyya kana bira dhaabbatee ibiddarraa bakka taa'u qopheeffate, osoo suwaaka jiidhaa tokko irratti illee kakate jedhan nabii Rabbi. Osoo suwaaka gartee gaaraa muratan, suwaaka jiidhaa tokko irratti illee osoo kakatee, kakuun kijibaa ibidda jahannama nama nayti jechuudha. Lala, arraan tana yoo laallee namni keenya kun kanuma isa wajjin salaannuutu ka'ee ragaa cubbuu kana bee kakata. Igartee ee wallaahi harka jedha. Akkanuma lafaa ka'ee bakki tunis bakka eeggachuu qabnu jecha lala. Kanaaf ibiddi jahannama nama nayti jechuudha kakuun akkanaa. Kakuun qoodni sadaf lammaffaadhaa Rabbi malee waan birootiin kakachuu. Akkammaa abbaan kiyyaa duu, haati tiyyaa duu, ilmaan kiyya abbaan an godhin, amaanaa na haa dhoorku. Harmana haa buusu jedhanii kakatan makluuqaan. Kuni shirkii xiqqoo. Shirkii illee guddoodhaa miti, shirkii xiqqoodhaa, guddoon nama geessiti, irraa eeggachuu nama barbaachisa jecha. Tanumarraa guddina fiitiin kakachuu lalamma qubbii warraa baluutiin kakadhe akka gaafa duraa gartee tokko tokkoon namaa girgiraa warra abaluutiin kakadhe, girgiraa warra sheekotaatiin kakadhe jedhanii waan akkanaa tana kakatan. Tun cufti maasiya lala. Duba kafaaraan kakuu Rabbi maleen taate maal yoo kan nuun jedhan taate, nabiin Rabbii nuuf bayaansan hadiis tokko keessa sayyadiinni sallallahu alaihi wasallam: man halafa minkum faqaala fi halifihi, namichi isinirraa kakatee kakuu isaa keessa je'ee wallaati wal uzzaa, laatii uzzaan kakadhe namichi je, falyaqul laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah haa je'u. Amma kakuun kaffaaraan kakuu Rabbi malee waan biroo kakatanii deebaniituma laa ilaaha illallah jedhanii amanuudha malee kaffaaraa biroo hin qabdu jechaadha. Kanaaf Rabbi malee waan birootiin kakachuu hin qabnu, gabroota Rabbii sun keessa seenuudhaaf bakka sanarraa tiifamuu qabna jechuudha. Akkasumas ibaadaan qalbiin godhan dirmachuu barbaadu. Dirmachuu barbaaduunis Rabbi malee nam tokkoof hin taatu. Waan Rabbi malee nam tokko irratti hin dandeenye, akkamma namni tokko yaa Sheekh Badawi, yaa Sheekh Hussein, ani bobaatee jalaan jira. Yaa Abdulqaadir jiiraan na laalii naa tumsi. Namni tokko immoo yaa Sheekh Abaluu naa dirmadhu, rakkoon takka qabnaa yoo jee, istikaasaa jedheen. Tunis Rabbi malee nam tokkoof hin taatu. Tunis shirkii keessa seenti. Shirkuma xiqqoo seenti. Amma wanni nu barbaachisu maali? Yoo namichi waan sun ka danda'u ta'e, bakkiidhaaf abaluu keenya mana tokkoon na jigee ka'ee guzanaa ol yoo jette, istikaasa tunis waan inni danda'u muka fideet bu'uura dhoosee si wajjin jaara. Turumaan qabdu abaluu naa dirmadhuun bakka kanaa waan Rabbi malee nam tokko irratti hin dandeenye, laga 30 teessee sheeka leelee tana jiru yoo yaamte, yaa sheeka ballu na dirmadhu, rakkoon na dhufe yoo jette, tun istikaasaa haraama, shirkiidha taati jechaadha. Akkasuma deebimaas majanfatiinsa. Majanfatiinsa guu jennee, yaa abbaa laga kanaa nutiis, laga tokko amma dukkana seentaa, laga gartee habruu qabu takkaa waddeessi takkaa odaa qabu seentaa, yaa abbaa laga kanaa nagaa nu baasi laga kanaa jette. Abbaan laga kanaa akaati jettu sun jinnoota. Jinnoonni suni Rabbii waa takka Rabbii miti, makluuqa akka keetiiti. Isti'aazaa jeneen. Rabbiin na malee nam tokkoon hin majanfatinaa, ka isin tiisu ana malee hin jiru, rakkoo yoo isin dhufte yaa Rabbi nutti dirmadhu ja'a malee waan akkanaa irraa fagaadhaa Rabbiin nuun jee jecha. Akkasuma ammaas ibaadaan qalbiin godhan Rabbi kadhaa. Rabbi kadhaan ibaadaa qalbiin godhani. Dhuha ibaadaati isiin matummaan sii ibaadaa. Amma salaanni du'aa'ii malee hin ta'u, soommanni du'aa'ii malee hin ta'u, hajjiin du'aa'ii malee hin taatu, zakaan du'aa'ii malee hin ta'u. Du'aa yogguu jennu ibaadaa guututti dhuha ibaadaa cufaa jechuudha. Kanaaf namni ogguma takka illee Rabbi kadhachuu qaba. Ogguu salaata irraa bahees, ogguu salaata irraa keessaa ogguu bahee, gizee du'aa'iin namaa qeebalamtu jecha. Namni tokko tajjarjaruu dhiisee taa'ee istighfaara godhatee zikrii godhatee waan silaa isa dhaabbate yaa Rabbii kiyya na furii ijee kadhachuu qaba. Qajeellaa isaa gama Rabbii deebisuu qaba jechaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ربين كيسن خدا اسنيفين كيبلا جي ormeen karaa tiyya irraa boonan jahannam xiqqaatanii seenanii lala. Ibaadaa jee iyyaame Rabbiin bakka sanatti. Rabbiin waa takka nurra kaa'ee takka ifirra kaa'e. Kadhaa nurra kaaye, qeebaltii ifirra kaaye. Nuti sharxii guunnee ogguudha kadhannee ikhlaasan waan sun ni dhabna yaaduu hin qabnu, wanni Rabbii keenya kadhanne takkallee numa taati jechaadha. Tanaaf Rabbi kadhachuudha qaba jechuu namni khayruma addunyaa akhiraatii Rabbi kadhachuu qaba. Yaa Rabbii keenya nu furiyyee jechuu kadhachuu qaba. Obboleessa kiyya duuba obboleettii tiyya sifti torbaffaadha. Ta Rabbiin gabroota isaa wasafeen mujaanabatul qatli, wal ajjeesuu irraa fagaachuu, nama ajjeesuu irraa fagaachuu, if ajjeesuu irraa fagaachuu nama kullaadha. Rabbiin if ajjeesuunis dhoorka, nama ajjeesuun dhoorka lala. Ati waan ajjeechaa jedhamu irraa fagaachuu qabda jecha lala. Summii namatti kennitee nama ajjeesuun, namaan ajjeesaa yaaduu lalama. Irra guddaa namni keenya kun dachuma gartee dhundhuma 10 faan geenye, dachuma gartee silaa waa xiqqoo takka irra wal ajjeesan obboleeyyan faan keessaa ulaalaa. Maaliif dachiin tun dhuga haa dachii taatu malee namni irra guddaan nama amma dachii irraa razaaqamutti hin jiru beeka. Amma namni rizqii bareedduu nyaachuu jiru, ka foon nyaachuu jiru, halkanii guyyaa foon nyaachuu jiru eenyu jettan nama karaa makiinaa irra jiru. Ka midhaasni isaa karuma makiinaa, ka Rabbiin karuma makiinaa kanarra facaaseef. Halkanii guyyaa maaliif kuni maal nuu kannoo jettan riskiin tun dachii bichaarra hin jirtu. Dachiinis asbaaba Rabbiin lafa nuu godhe taatee riskii ogguu jennu immoo namni kun ka'eetu barbaaduu qaba malee na riskii tana dachii bichaarra jirti jedhee dachii irraas kaa'achuu qabu. Ammoo dachii Rabbiin sii kennee dachiin ni'imaa guddaadha lafa dhiisuun osoo humna qabduu osoo facaafachuu dandeessu karoomni gubbaa seetti jiru hadaan dachiin tee taa'uun shirkiidha jechuudha. Shirkii yogguu jennu immoo irra guddaan namaa shirkii tana a'oo yaamuu faa, oowliyoota yaamuu faa kana beektan. Shirkiin amma dachii Rabbiin sii kenneetuma ficaafachuu lakkiftee karoomni gubbaatti jiru ati dachii tana lafa baasuun shirkii matummaan siitu. Rabbiitu Quraana isaa keessatti falaa taj'aluu lillaahi andaadan wa antum ta'lamuun. Rabbii fakkaataan godhina osoo beektanii jedha Rabbiin. Ulamaan bakka tana hogguu fassaran Rabbii fakkaataa godhuun ooyiruu sii kannee fayyaa sii kannee yoonii fi kaatee nama kadhatte lala. Dachii sun lafatti israafte matummaan sii shirki jedhan jechuu lala. Kanaaf gabroota Rabbii tokko jennu orma nama ajjeesuu irraa fagaatu. Nabiyyiin keenya keenya sallallahu alaihi wasallam ijtanibu sab'a al-mubiqaati, waa torba ta nama halaaktu irraa fagaadhaa jedha. Ogguu kana sahaabonni maali wanni torban sun jennaaniin torban nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbi cinaa waa qabuu, falaanfala dalaguu, nama ajjeesuu, horii yataamaa nyaachuu, dhala nyaachuu, guyyaa islaamaa kaafirri ol lole dheeysuu, dhala tiifamtuu taate ta Rabbi amante ta quban qabne zina goote jetteeni akkanuma lafaa kaatee shakkiidhaan isii sun zinaan darbachuu, waa torban kanarraa fagaadhaadha jennala. Kanaaf akka jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam immaas laa yazaalu al-mu'minu fi fusaatin min diinihi maa lam yusib daman haraamaa. Namni Rabbi amane bal'ina diin isaa irraa ta'e keessa ta'uu irraan deemu jedhu waan dhiiga haraam gadi hin naqin ilaala. Namni tokko dhiiga haraam gad naqinaan diinii fi duniyaan itti rakkatte jedhan duba lala. Nabiin Rabbii kan jedhan ammaas hadiisa biroo keessa sallallahu alaihi wasallamii la zawaalu duniyaa ahwalu ala Allaahi min qatli rajuli muslim. Addunyaan tun guutamuu guutu diigamuutu nama muslimaa tokko ajjeesuurra Rabbi bira laaftu jennaan Rabbiin. Nama muslimaa tokko ajjeesuu lala. Haqaan maletti. Akka jedhan ammaas hadiisa Abu Hurayraa fi Abi Sa'iid nabiyyi irraa odeessan keessatti nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam loo anna ala samaa'i wal ardi ishtaraqu fi dami mu'minin la kabbahumullahu azza wa jalla fi naar. Osoo warri samii dachiidha nama mu'minaa tokko ajjeesuu irra walii galanii cufa isaanii ibidduma gombobsa jedhan Rabbiin. Addaan hin baafu. Warri samii guutuunii fi warri dachii silaa nama tokko dhiiga mu'minaa tokko keessa wali sharrakanii cufa isaanii ibidda jahannam naqa jedhan nabiyyiin laala. Rabbiin maaliif kabajaa nama Rabbi amane Rabbiin kabajuu irraa laala. Nama Rabbi amane kabajaa Rabbiin kabajuu jechaadha. Kanaaf nama ajjeesuu irraa fagaatuu qaba. Akkasuma ammaas deebi'ii nama aattii waliin jiran ka wajjin nagayummaan jiraatan aalal kitaab lala walitti nu jedhee ka wajjin jiran ajjeesuu irraa illee fagaachuu qaba. Akkasuma deebii maas if ajjeesuu irraas namni fagaachuu qaba. Namni tokko yoo if ajjeese jannata dhabee. Maal jedhan nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami? Man taraddaa min jabalin faqatala nafsa. Namni gaaraa bororee if ajjeese. Fahuwa fi naari jahannama. Namichi sun ibidda jahannam keessa taha. Yataraddaa fi khaalidan mukhalladan fiha abadaa. Akkuma asif gaaraa bororee du'e sunitti ibidda jahannam keessa gabborora haala dawaamaa dawaamfamaa ta'een abadichaan jahannam keessatti lala. Namicha summii dhugee du'e hoo kan if ajjeese haala summiin isaa harka keessa jirtuun jahannam keessatti akkasuma dhuga khaalidan mukhalladan fiyaa abada. Dawaamaa dawaamfamaa zalaalamitti haala ta'een jallala. Namichi sibiilaan if diree if ajjeese hoo haala sibiilli isaa harka isaa keessa jiruuni akkuma gaafa sun if diretti if dire jahannam keessatti khaalidan mukhalladan fiyaa abadaa. Kanaaf namni Rabbi amane rakkoo yoo jabaattees fatanaa yoo kofees fatanaan kofe tun ta'a akiraatii miti addunyaati malee ifiin ajjeesaa yaadu jecha. Summii dhugee amma tokko tokkoon namaa intaluma takka ta jaalatu yoo dhabee intaluma jaalatu tana dhabuudhaaf ka'ee if fannisa. Inni akka isaatiif yaada isaatiif haadha abbaa kana afaan rifachiisa je'eeti haada hidhata haada fudhatee gaara ce'a. Ifuu waa godhe malee nam tokkollee waan goone namichi har'a if ajjeese jahannam seena. Jahannam sun keessattuu kun khaalidan mukhalladan fi abadaa jedhan jechuudha. Kanaaf if ajjeesuu yaaduu irraa, if ajjeesuu irraa, nama ajjeesuu irraa oguma takka illee namni fagaachuu qabaadha. Gabroota Rabbii keessa seenuudhaaf dhiiga haraam gannaquu irraa fagaachuu qabaadha. Sifti saddeettaffaa Rabbiin gabroottan isaa wasafeen ijtinaabu zinaa sagaggaalummaa irraa fagaachuu. Farjii tee hudduu tee Rabbiin sii kannee zinaa irraa tiisu dhala. Maaliif nabiyyiin keenya maal jedhan sallallahu alaihi wasallam? Nama sadii Rabbiin guyyaa boruun dubbisu jaalala. Dubbii jaalalaa dilii irraa illee hin qulqulleessu, ija rahmataatiin illee laalu, azaaba laaleessaa isaaniif ta'e. Nama sadeen kana. Sadeen jaarsa zinaa godhu, mootii kijibu, miskiina boonu. Sadeen kana walitti qindeessan nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam jedhan. Jaarsa hogguu jenne namni tokko mana guddinaa eega warra fuudhee ilmaan horee abbaa manaa ta'ee ka'ee takkittiin tun namaaf geessi. Namni tokko bar iimaana yoo qabaate liqimsuma takkaan namaa geeyaa bar. Jaartiinis takkumaan namaa geeyaa bar. Yoo daruuraan takkaa haajaan dhufte jaartii lamaa sadii godhatan malee isiin boonaa sin taatuun, isii taphaa sin taatuun, isii naggadaa sin taatu jecha. Rabbiitu zaalika adnaa an ta'uuluu jedhe. Ilmaan illeen isinitti heddummaatanii cinqamuurraa takkumaa isinirra caala jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaliif ilmaan kana kaatee amma ganda simeetti horta, leeleetti horta, ganda tarcootti horta. Amma horuun sin dhibu ilmaan kana haqa isaanii guutuu dandeessaadha. Guyyaa qiyaamaa ilmaan kun si himatan. Abbaan keenya nyaata gaarii nu nyaachifne, uffata nu uffifne jedhanii si himatan. Ilmaan kee kun humna teeti. Haqa isaanii guutuu waan hin dandeenyeef ilmaanii fi warra irraa isni gaafatamta. Gaafii Rabbii suniitu nama sodaachisaa jechuudha. Lala. Kanaaf jaarsa zinaa dalaguu jedhan Rabbiin hin dubbifne sun lala. Mootii kijibus akkasuma. Mootiin ummata isaa yoo kijibe ibidda jahannam seena. Mootii hogguu jenne immoo mootiin tokkicha biyya bulchuu bichaa miti beekaa gandi hundi mootii. Atis mootii anis mootuma. Maal irratti yoo jenne nama waan irra godhame irra mootii. Amma atis mana keetirra mootii. Ilmaan keetirra mootii. Mootii hogguu jenne bira namni jaartii qabu, ka mana qabu, ka kaadima qabu mootuma uja'alakum muluuka. Muluukaa jedhe Rabbiin. Muluukaan sun eenyummaa namni jaartii qabu, ka xooxillaa qabu, ka mana ol seenu qabu mootii cuftinu. Namichi kun kijibnaan ibidduma jahannam seena Rabbiin guyyaa boruun dubbisu waa takka illee. Ogguu kana taate nu cufti mootii taana jechuun waan irra godhamne irratti. Miskiinni boonuus akkasuma. Miskiina boonu jechuun nama miskiinummaa isaatii wajjin haqa Rabbii deebisu nama tuffatu. Boona jechuun kun bara amma huccuu bareedduu kaatanii deemuu miti. Mana bareedaa tolfachuu miti. Haqa Rabbii deebisuu. Yoo si ilaalan miskiina waa takka hin qabdu salaata dhiifteetu bakka deemuu. Akki keessi jirtu kun nama hin boonsine boonuu. Akki keessi jirtu kun bar boona sitti hin dhiisu. Akkanuma wajjin ibaadaa dhiiftee salaata dhiiftee ala taa'uu qabiitti salaata yaatu kun ati karaa makiinaa irraa asii boona jedhee nama tuffachuu jecha. Akkasumas farjii fi liwaaxarraa dhiira kafiitti hidhamuu irraa teessuu qaba namni liwaaxa gujan na'uuzu billaahi minaa irra sodaaniin ummata kootirratti an sodaadhu jedha. Irra sodaanii waanin ummata keetirra irra sodaanii waanin ummata kootirratti sodaadhu dalagaa qoommii luuti jedha nabiyyiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ta faranjoonni dhiira dhiiraa kananii dhalaa dhiiraa kanan sun laala. Liwaaxa. Gaaf tokko Khaalid bin Waliid Abaa Bakr Siddiiqitti ergeeti nama tokko garii moggaa biyya Arabaatti kan heeru akkuma dhiirti heerumtutti arga. Dhiiruma ta'e inni bara akkuma dhalaa fuudhanii fuudhan namanni immoo dhiira. Abaa Bakrii sahabaa hundoo ni qaban. Ali ibn Abi Xaalib faalleen keessa jira. Gosi Ali ibn Abi Xaalib maal jedhan tun dilii. Lam ta'mal ummatun illaa ummatan waahida. Ummata Rabbiin uume irraa ummata tokko malee namni hin dalagini. Rabbiin akka ummata sun godhe qoommii luusta jedhan sun ni beeytani. Ani namicha kana ibidda gubuu yaada kiyya keessatti harka jayyan duuba Aliyyi. Saabaa yaani saabaa rasuulaa hundi oliif gale ibidda gubutti akkasii Abaa Bakriin ibidda qabsiisanii namicha ibidda darba jedhu. Guban haddiin nama riwaata dalaguu akkasii jechuun mala kun gubuu. Khayruma suni. Walumaanuu qoomni nuti warri dalagu maasiyaan isaanii maasiyaa gurguddoodha jechuudha. Fokkattuu jechuudha. Akkasumammaas farjii fi horitti ida'amuu irraayis tiisuudha. Dhala. Duuba sun maal yoo jenne nabiin rabbi akka jedhan sallallahu alaihi wasallamii arba'atu yasbahuuna yusabbihuuna fi ghadabillah wa yamsuuna fi sakhatillah. Nama afur dallansuu rabbii keessa bariisifatanii dallansuu rabbii keessa dhiisifatan jedhan duuba. Hogguu kana saabaan eenyuun abrii afran sun jennaaniin tokkoffaa dhiira dhala fakkaattu dhalaa dhiira fakkaattu. Lala. Amma dhiirti dhala fakkaattu mataa akka dhalaadhaatti naannoo dhawattee ijoollummaan dardaraa bareedduun tun lala. Callee kaayyattee gumee akka dhalaa kaayattee osoo dhiira jechuu beekanii namichi kas dalagummaa nama dallansuu rabbii keessa bariisifatee dallansuu rabbii keessa bulu jechuudha. Dhalaa dhiira fakkaattu. Shamisa dhiiraa ta kaa'attu. Dubbii akka dhiiraa ta dubbattu. Qofoo ta kaayattu. Ejjennaa akka dhiiraa ta ejjettu. Rabbiin deemessa dhalaa tanaa fi deemessi dhiiraa waladda. Huccuun dhiiraatii fi huccuun dhalaa waladda. Sagaleen isaaniillee waladda. Ogguu uume irraa Rabbiin sagalee dhalaa qallisee uume. Sagalee dhiiraa immoo furdisee uume. Maaliif Rabbiin adda godhuudhaaf. Kana duba dhalaan takka lafaa kaatee qamisa jaarsaallee yoo kaatte ma fakkiidhaaf dhiira fakkaachuudhaaf dallansuu Rabbii keessa bariisifattee dallansuu Rabbii keessatti dhiisifatte. Sadaffaan nama horitti ida'amu jedha. Bahiimaa lala. Namoota kanarraa bar nama hogguu jedhan huccumaatu nama fakkeessa malee namarraa akka horiitu jira. Afraffaan nama dhiira ida'amu jedha. Liwaata akka dalagu jechuudha. Jarreen afran kun dallansuu Rabbii keessa bariisifataniiti dallansuu Rabbii keessa dhiisifatanii jedha. Akkasumas namni farjii fi tiisu qaba jaartii dhiirri sunnaatti jirutti hidhamuurraa. Intala takka dhiirri sunnaa yoo itti jiraate dhiirni aadaadhaa kabaatiitti dhufu sun hanga isin xaarattu ni eegan malee itti hidhaman. Rabbiin huwa azaa jedha. Dhukkuba isiifis namicha isii hidhamuufis. Ammoo dhalaan takka takka dhiigni ustaadaa irratti jiru jira. Dhiigni ustaadaa oguu jedhan dhiiga yeroo malee yeroo hin qabne damulla awaanalaa dhiiga yeroo hin qabne jechuudha. Qabaatii guutuu faarraa yaa'u jira. Amata guutuu farraa yaa'u jira. Takkasii sun gaa abbaan manaa salaataa wanni salaattii itti ida'amuu sumaan qabdu. Amma intalti akkasii salaata dirqii isiiti. Yoo dadhabde ifiitee salaattii akka irraa gartee dhabdhab hin jenne yoo dhabdhab jee illee hajin qotee akkasumatti masjiiduman dhufne malee ni salaatti. Masjiida illee yoo dhuftee waan akka xaasaatiif jala keessa waan akka xaasaadhaa. Manni saabaadhaa xaasaa jala kaanii itikaafa ta'an. Xaasaa lala. Maaliif? Dhiiga kanaatu dhiiga ustaadaa kanaatu dhab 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 irra jira. Akkasii wajjin salaatan lala uummanni saabaa sun lala. Maaliif kun mokkora siirii jinniiti inni kun guddatee dhalaa tana gartee siirii jinnii tanaatu hormaata namaa kanan feetu. Dhiigni daraaraadhaa kun hogguu dhiigni daraaraa jedhan kun dhiigni dhala dhufa kun dhiiga daraaraati. Intalti takka dhiigni itti dhufnaan ilmoo ni qabdi ni dhalti jechuun mallattoo kan Rabbiin akka muka daraaree daraaraa buufatuuti. Ilmoof qopheessuu jechuudha. Amma dhiiga kana deebi'ee jinniin akkam gooti? Hidda gadaama isaa kana keessa dhaweeti tartiiba dhoorka. Tartiiba dhoorkaa intalti gaafa duraa guyyaa 3 7 baatii irraa takkaa guyyaa 6 guyyaa 7 irraa yaa. Ficaasee tartiiba dhoorkee baatii takka faa irraa yaasa. Dhiiga kana ustaadaa jedhanii kana. Bifti isaatis waladdaa kaan furda kaan qallaa kaan ni ajaa'aa kaan hin ajaa'u. Amma immoo zaman amma jirru kana keessatti dhalaan kiniin faa nyaatteet milmee faa dirattee akkasitti gooti. Irra guddaa dhalaadhaa wanni amma ilmoo dhoorkee baxaraanummaa isiiti. Kamittoo jennee ilmoo ani wayii re'eedha ani akkasitti ilmoo dhadhalu wayii re'eedha jetteeti ilmuma Rabbiin tartiibaan isii kan jiru kana haatee obbuu lama dhaltee abbaa manaatis itti himtu dhoysitee dhaluma akkasiiti wajjin bakka dhaqan sun dhayxee kaniinif keessa keessa milmee diratti. Rabbiin itti dallane facaasa dhiigasiin aman meeqa akkanatti ta'es Rabbi naa kadha Rabbi naa kadha asuma mataa si dhukkubsite. Wanni kanatti nama mataa nama dhukkubsee Rabbi naa kadhaa jechuun mashaqqaa biyya kaya waan akkasiiti. Ifii daddabaniiti Rabbi sakkaban karaarraa maqaniiti. Ilmoo Rabbiin tartiibaan kan nu jiru ilmoota namaa qaddaree fixe Rabbiin abaluu abaluutiif shaniin kanna abaluu abaluutiif ja'aan kanna abaluu abaluutiif torbaan kanna jee fixe Rabbiin. Torban sun geenyaan achuma dhaabbatti. Ammas ilmoo faayidaa hin qabne siin kan nu beeka. Yoomma ilmaan tuulaan faayidaa sii qabaate ilmaan tuulaa sii kannuu kana keessa maaltu jira seete yoo tokko jallate tokko ni qajeela. Yoo tokko waa dhabe tokko waa qaba. Yoo cufa Rabbiin hiree sii bareeche, ati nama jannata taa'u. Kunis wayi si fida, kunis si fida, abbaa hoo, kunis abbaa hoo, kunis abbaa hoo. Abbaan kun booda wama isaan darbaniitu isa di'a. Kunis si'a boredee dhufa, kun boredee dhufa, kun boredee dhufa. Huccuun isaan fidan osuma tara kaa'atuuti soommanni akkasii dhufaa, soommana fidan ammaas. Huccuu si bituu barbaan oguu ilmaan namaa qaceelan jecha. Yoo ilmaan si jallatanoo taati bitatte si jalaa guuran. Taati bitatte si jalaa guuranii kamisa kee asiin kaan uffata, kaan asiin uffata. Abbaan kophee kanaa akka godhaa miti, kophee carqii itti kannaa jenna abbaa. Kophee dikee irraa fuudhanii si kennan, abbaan kophee carqii suniin deema jedhii ilaala. Ati carquma sana lulta haa. Ni beekta akkanumatti olaalte. Abbaa ilmaan kuma hin qabne akkanuma beekta. Akkas ta'uu hin qabnu jechuudha. Abbaa keenya quba qabaachuu, abbaan keenya soofa kaatee haa boonu. Eenyu kun jedha, abbaa abaluu fasii jedha. Ogguu sun guddina keeti bara. Hay akkanatti deemu kun abbaa eenyuuti? Bara abbaa abaluu fa'aadha. Ogguu sun guddinni keenyuu ta'a. Keettaa jechuun guddinni lala. Tanaaf bakka tanaas qaceellotti eeggachuu qabna jecha. Akkasuma mallee qaama fi zinaarraa dalagu eeguu qabna. Qaama fi qaamuma kana zinaarraa eeguu qabna jecha. Akkam ijji zina gooti. Zinaan sii maali? Ajnabiyyaa laalu. Arrabni zina dalaga. Ajnabiyyaa hojii dubbachuu. Harki zina dalaga. Ajnabiyyaa qabachuu. Qalbiin zina dalayti. Waan sun yaadu, zinaan sun niin godhettee ilaala. Farjiin kana cuccufa dhugoomsiti. Amma zinaan kun zinaa qaamaa jedhanii jechuudha. Dhala kitaaba keessa tokko tokko bara. Qaama fi zinaa irraa tiisuu qabna. Nuti Rabbi amana kun akkuma soommana kana gartee zinaa irraa tiifamnetti qaama keenya zinaa irraa tiisuu qabna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbumaan nama tiisa. Abbaan hogguu sababati Rabbiin namaaf gargaara. Rabbi hamtuuta kallee irraa illee Rabbi nu haa tiisu. Soommana kanaas gaa Rabbi nu haa laaffisu. Soommanni gaa Shawwaal ni ulfaata. Soommanni irraa alhamdulillah egaa ijoolleen illee wajjin soommanu jirti. Akka duratti illee miti, irra jijjiirama qaba. Ganda guutuu soommanu jira, alhamdulillah rabbil aalamiin. Nama tokko tokko yoo ta'e malee nama soommana kana dhiisee deemu gartummaa. Akkuma soommana fardii namni kun wayyaa deemu jira. Kanaaf Rabbiin keenya Rabbi nu haa laaffisu, Rabbi nu haa qeebalu, hamtuuta akka irraa illee Rabbi nu haa tiisu, gaarii Rabbi nu haa katabu. Duuba gabroota Rabbii, Rabbiin gabroota kiyya jee kana keessa gartee Rabbiin warra qooda keessaa qabu Rabbi nu haa godhu. Qooda sifa isaanii wassafe tana Rabbiin warra gartee sifa tana qabu Rabbi nu haa godhu. Akkasuma gaabbalee keenya sifti saylaffaadha, tawbaadha. Illaa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaa'ika yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaat wa kaana Allahu ghafuuran rahiima. Maal irraa tawbanna? Dilii fi dalayna irraa, dalaga keessa gabaabbanne irraa, dalagaadha silaa guutuu dadhabne irraa dhalamma. Amma tawbaan tun beeka, amma badii dalayte irraa isla tawbatta. Dalagaadha keessa gabaabbatte sunirraa isla tawbatta. Dalaga silaa guutoomina sii dhaqqabuu dadhabde. Amma kamaalummaa dalagaa takkaati dhaqqabuu dadhabde. Ni tawbatta. Yaa Rabbii kiyyaan guutuu hin dandeenye, ani balleeyse jette dhala. Ammas ni'imaadha shukrii isiitiin dhaabbachuu dadhabderra. Amma ni'imaa takka Rabbiin si kanne, tola tokko Rabbiin sitti oole, tola kanarra Rabbiin shakkarreet. Imma ni'imaan guddaan Rabbii keenya irraa shakkaruu qabnu ni'imaa nageenyummaati beeka. Ni'imaan akkanatti nagayaan soommannaa baanee ammas Shawwaal kana nagayaan lafaa fuudhuu kun ni'imaa gurguddaa beeka. Yoonii fi ni'imaa tana galata galchuu baanne tawbachuu qabna. Yaa Rabbii keenya, balleessine, tolaati nu oolte kana waa shukrii isaatiin hin dhaabbanne jennee argama Rabbii keenyaa deebuu qabna. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu tuubuu ilallaahi tawbatan nasuuhaa. Lala kuna tawbatan nasuuhaa. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, bar Rabbiin ormi kara tawbaa Rabbii yaamee waa nama badii dalagu bichaa hin godhu. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu anaasii. Nama suma salaata jiru kana barka toobadhu jee Rabbiin. Way badii bichaa irraa ka toobatu. Wanni irraa toobatan tuulaa bara. Badii bichaa miti. Salaatuma kana immoo haqa isaa guutuu hin dandeenyu beeka. Akkamitti gabaabina qabna salaata kana keessatti. Mee akkamitti hojjettan khushuu'an qabnu. Qaamaan as taa'u jirra malee qalbiin teenya ooruu bira ni jirti. Qalbiin teenya dukkaana bira ni jirti. Qalbiin tun ogu takka baddaneetti, ogu takka gammoojjineetti salaata kana keessatti gabaabina qabna. Kanarraa is toobbachuu qabna Rabbi balleessine. Gabrichi qullaa ogummaa fuula Rabbitti Allahu Akbar jeeguu gabrichi garagaluu Rabbiin fuulatti deebi'a. Nu deebi'a Rabbiin fuula isaa laala. Rabbii keenya ka fuula nu deebi'e kana nuti biraa yaana gammoojjii dhayna baddaa dhayna mana deebine ka Rabbiin fuula keessa nu eegu jiru laala. Ogguu kana gabaabinni dhufe kaa kanarraa tawbanna. Kanaaf Rabbi yaa ayyuhal ladiina aamanuu tuubuu wanni jedhuuf tana. Deebii diinuma nuu kannuun kun amma iimaanuma nuu kannuun kun waan as eesseesedha. Bareedina amma nuti qabnu ummanni biroo laala. Hin qabu. Kanaaf tawbachuu qabna. Kanaaf gaa obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyyaa, soomana bichaa meeqa tawbatan gizee hunda jechuudha. Dhala. Bar akka jedhan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam Rabbiin akka jedhu jedhan Rabbiin keenya gaariin yaa ibn Aadam qum ilayya yaa gabricha kiyya mee karaa salaata kiyyaa hangama keetiin deemaa kara koo deemsuuta an gulufeetiin sit dhufa dhala an gama keetiin gulufee dhufa ogguu ati suuta karaa ibaadaa tiyyaa dhufte an gama kee ce'aatiin dhufa. Mee dubbii tana lala ati imma salaata lafaa kaanan Rabbiin kara kee deeme lala fuula si garagalee Rabbiin kee lala. Kanaaf Rabbiin keenya Rabbiin nu araaramu gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa duuba akka jedhan nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam immaas izaa kasurat zunuubul abdi Diliin gabrichaa ogguu heddummaatte jedha. Yoo wanni dilii sun irraa sattaraa dhabamte, mee dubbii tana qabadhaa gachirratti. Diliin ogguudha heddummaattee wanni isii sattaraa dhabamte ibtalaahu Allaahu bilhuzni. Rabbiin yaadaanii mokkora jedha. Yaadni kun irraa sattaru jee Rabbiin. Yeroo wanni Rabbiin ogguu garii yaada kana nu galaqisu Rabbiin. Diliin keenya isaa irra guddatteeti waan nurraa sattaraa dhabamnaan yaada nu gallakkise Rabbiin. Haa yaadna kun sattaru irraa jee Rabbiin lala. Akkasii bana. Kunoo yaadni kanuma akka manu jiruu kana faadha. Guyyaa tokko gammannu guyyaa kana, guyyaa tokko gammannu guyyaa kana. Gaanuma Rabbi amaneef nutti kheeruma taatee warra gaa amrii cuftinuu kheyrii isaanii taate Rabbi nu haa godhu. Soomana Rabbi nu haa qeebalu. Gattee gammachuu waliin nu haa dhaabu. Gaarii waliin nu haa dhaabu. Gaarii amata keessaa warra takka biran kun Rabbi nu haa godhu. Soomana illee nu haa laaffisu. Soomana sunnaa illee Rabbi nu haa laaffisu. Rooba kana illee waliin nu haa dhaabu. Nullee katti dalagatu Rabbi nu haa godhu. Ee ormaa gaatti dalagatee Rabbii fi irraa gabbaru Rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaabbaleen keenya Soomana jee haa kadhee yoon hin deebi'ee soomana hin irraa qeebalaayee. Gaafiin takka akka lafaa kaate hin sommanu jee namni tokko yoo kakatee deebi'ee yoo sommane Rabbiin irraa qeebalaa ni qeebala gaa'e kakuu fi sommanuu waladda. Sun gawaan irra kakate sun ilaalama dabarsa jedhamuun tanaa achi deebitee ilaallata. Duuba obboleessa keenya Anwaarii fi namoonni isaa wajjin jiran qarshii 950 markaza kanaaf galchanii Rabbi jazaa isaanii haa kafalu.